Ulamaan ifaa jireenya, tawhiidaan tawhiidaan bareechan biyya keenya. Kottaa kottaa wal baruu sheekan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise, hammaanaan qabnee jaayaan takkeesse, roobaa fi aduu meeqa obse, beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse, hayyuu meeqa meeqa maddisiise, ulamaa faayidaan isaanii wal geesse, maqaa biyya keenyallee galmeesse, harroo fi walloof shuunee dhageesse, shee walloo addunyaa dinqisiise, mujallaata 40 qopheesse, shariinaa sa'ii guutuu barreesse, Muslim ibnu Maajah jambiise. Kanneen fakkeenyaaf isii madeesse, malee kitaaban baay'ee barreesse, harroodhaa sadii olitti dhageesse, shaalii shuneetis yoon odeesse, shaliyyii shuneetis yoon odeesse, faayidaan isaatis addunyaa ol geesse, kitaabaan nawii baay'ee qopheesse, barreesse addunyaadhaaf dhiyeesse. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Barnoota fayyaadhaa akkuma itti fufnetti jirra. Har'a barnoota fayyaarraa kutaa 64 irra jirra. Kutaa 64 irra jirra. Har'as barnoota har'aa kana keessattis hidda tokko, hidda mukaa yookiin biqiltuu takka tadilas muka taate, hedduu muka jabaan jedhamne, mayraa akkuma reefuun tan agartanii san, kani maqaan isaa akka afaan Arabaatti bahaman jedhama. Hidda muka maqaan isaa bahaman jedhaniin, bahaman jedhamu. Har'a faayidaa inni kun qabu irraa dubbachuuf jiraanna. Bahaman ogguudha jenne harkachuun ni mijaawaa jedha namni. Inni kun afaan Arabatti bahaman jedhama. Waa isaa gabaabinaan xiqqoo irraa hin dubbachuuf jiraadha. Oduun faayidaa isaan ta'in beeksisa isaati. Inni bakkayyutti nama gurgurama. Alama keessatti bakkayyuu gurgurama. Biitii isa qabdu hoo eessa? Biyya teenya hoo jira? Jee namni gaafachuu irraa jalqabatti hin oolu. Kanarraa hin dubbachuu jiraadha. Afaan Oromootti hoo maali? Afaan Arabatti bahaman jedhaniin. Bahaman jedhaniin. Afaan Oromootti hoggaadha barannu roobaan jireettii jedhaniini. Roobaan jireettii. Roobaan jireettii jechuun akka namni gareen roobaan jireettii tagartee yeroo roobni yani bishaan heddummaatee bakka iyyuu yani sootii jedhanii bishaan bakka iyyuu bahan san, ka goblaa qabu ka bararru sanii miti. Roobaan jireettii barartu sanii miti kun. Kana gaa warra barate beekaa. Roobaan jireettii hogguu jedhamu muka xiqqaa akkanatti lafarraa ol mayiru. Hudduu jalaan kunis sanuma fakkaata. Roobaan jireettii jennee qaraane. Roobaan jireettii hayawaana lafaa bahu sanii miti jechuudha. Namni gadi roobaan jireettii san malee hin beeku. Oromoon roobaan jireettii hoggaadha jette maaliif yeroo roobaa tana tabaatu dachii rabbii goblaa barartee akkasitti gartee gaasanii miti jechuudha. Muka akka afaan Oromootti roobaan jireettii jedhaniin, akkuma muka gurraan qaawii jedhan saniinis tokko fakkaatu. Kanaafuu inni kun akka afaan Oromootti roobaan jireettii jennee qaraane, hudduun jalli immoo sanuma fakkaata. Ammoo kuni xiqqisho irra wayyaadha jechuudha. Suni akka kanaa miti. Duuba isin afaanuma Arabaatiin bitattan yookiin afaan Faranjiittis kun akkuma jirutti gartee gaa bitattanii, nuti as nu biraas ni jira. Wanni isin beeksifnu muka cufa akka gartee biyya teenya keessa jira inni kana kun gurri isaa maraadhaa fuul yani ililli yoo gartee gariin manii ililli hin qabu jedhanii, kunoo mataan isaa maraadha, marummaa gartee gaa. Gara boodaatti ni marama jedhanii. Kana moonni kuni biyya teenya qofa keessatti argamu ilaallu, nutichitti isinii jiraatuun ilaaltan, biyya teenya keessa kanuma gurguramuutu jira. Akka kana moonni bahaman jaamuun kuni Daawwud hoggaadha ibsu biyya akkamitti argama oguu jennu, nabaatun faarisiyyun jabalii jedha. Moonni kuni gartee gaa biyya Fursi yookiin gartee gaa ani Iraan jedhamtu tanaa fi naannawa kana hunda jira. Armiiniyaa, Hindii, Paakistaan kana hunda guutuudha. Teenya gaa waluma jala deemnee nuti kanuma dhufee bitachaa jirra irra hedduudha. Mukkeen hooma gartee alaa fidan hedduutti dalagataa jirra. Biyya teenya keessa illee ka jirus qopheessinee hin jirru jechuudha. Hooma takka takka taatu maleedha. Namni beekee. Kanaafuu inni kuni biyya gartee gaafa Faaris achirraa ka argamu gaaratti jira, yaquumu alaa saaqin nama shibrin jedha. Anguma taakkuu takka gartee yaani ol jira jedha. Roobaan jireettiin biyya teenyaa hudduu jala kan xixiqqishee akkana lafarraa gartee baatu tan gartee gaa roobaan jireetti jedhanii nu qaraa'isan tama yaani ta barartu san tan ta'inii beekadhaa gaa. Sanii walitti isinitti hin fakkaatin jedhe, sun hayawaana. Hatta hanga afaan Arabaattiin ammoo roobaan jireettiin ta bishaa ta gartee hogguu roobni yaani jiru san baatu sanii miti jenneeti itti katabne. Kanaafuu mo'inni kuni bahaman jettaniituma bitattanii namni gartee biyyooti adda addaa irraa fidachuu dandeessan. Biyya Arabaa fa'aa keessa gaa nizaaba guutuudha. Mo'inni kuni akkana. ويبسط أوراقا سبطة كورق الأجاس جا. Yani baalli isaa kunoo kanuma gartee gaa babal'aa kana, ijjaas jechuun irratti ni dubbatama. Sanii miti gaa, baalli isaa gartee gaa yani gosa biraati. Kana agamsa jee namni qara, ijjaasis agamsa jennee qaraanii agamsaa miti. Akkana kuukii fi koshummoo yookiin kajamu kana hundaa walitti dhufa, guddaa fi barqoo wanni jaannu waa hedduu walitti dhufa. Kanaa miti inni kuni nuti amma baala keessa hin garsiifne, kuni hudduusaa jala hiddasaatti fayyadamuu deemna. Moonni kuni baaman jettaniituma bitattan. Roobaan jireetti jettanii bitattani. Akkana. Kanaafuu yaani gariin isaanii gartee barra waa muka qoree qabu jedhan. Nuti gaa harkaan qabannee hin garree, biyya gartee gaa Hindii biyya adda addaa hunda keessa jira. Kana gariin isaanii kana jedhani mataa isaa keessatti وفي رأسه أوراق ملتفة, gara boodaa gartee gaa ni marama. Kunoo maramuu kanuma. Baala akka gartee bakka daraaraa fakkaatu kanatti ni marama, gara boodaatti kunoo mara qaba inni. Kanuma moonni kuni daraaraa hin qabu jedha Daawwit Faan, بلا زهر jedha. Oguu zaahira kana ilaalu kan yaani daraaraa qaba nama fakkaatti, maraadha immoo inni kuma inni jiru kana, inni kana aalama irratti gartee moonni isaa kanuma beekamaadha. Moonni isaa kana wanni isiniin jennu maal jettanii bitattan oguu jenne, bahaman jedhaniituma bitatan. Eekka afaan Arabaatti. Afaan Oromoo nu godhaa jechuun hin taatu, waan afaan waan duraan Oromoon beektee muka Oromoo yookiin biyya Oromiyaa keessa hin jirre, takkaa odoo jiraatelleedha namni gartee laalee kan hin hojjechiisin afaan Oromoo godhuu hin dandeenyu. Kanarraa inni gosa lama qaba. Inni bahaman jedhaniin kuni وهو نوعان, gosa lama. أحمر ظاهره السواد, diimaa gartee ogguu laalan gubbaa kanaan gartee akka gurraachaatii jedha. وأبيض, adiidhaatu jira. وقيل قشره كباطنه في البياض. Keessaa fi gubbaanis isa sanis fiti. Anas fiti. Moyni kuni waan nama dhibaatii miti. Duuba moyni kun gosuma lama qaba jechuun gabaabsee isinii hima. Adiidhaaf hidda isaa baannaa beeka, gubbaan tun immoo yaani daraaraan yaani gama mataatiin yaani raashadii fakkaataa miti, manafsaj fakkaataa miti, sanii miti. Wanni itti jennu hidda isaati, wanni irraa dubbachuu teenya. Akkana. Hiddi isaa diimaa fi adii qaba. Cufti isaatu akka gartee وكل من النوعين أصله كالجزرة مفتول خشن جا داود. Cufti isaa akka kaarotii hidda gartee xixiqqaa jalaa qaba, walitti mammaramaadha. Asitti wanni isinii himu moonni bahaman jedhamu kuni maaliif muka cufa gartee afaan Oromoo hin jiru? Maaliif wanni afaan Oromootti hin jirreef ka biyya teenya hin jirre kun biyya alaa biyya adda addaatii dhufaa. Kanaafuu gartee bahaman jettaniituma bitattan, bahaman ahmar. Bahman Abyad jedhaniituma bitatan. Bakka iyyutti gurgurama. Kana mo'inni kuni hidda hudduu jalaa qaba. Kakka kaarot sani qaba. Mammaraadha. Laala amma inni kana jaa diimaadhaa jira gartee gazaahira kanaan gubbaa kanaan akka waan gurraachaa jiru jira, gurraachaa sii miti. Kun waan amma waan isinii himu inni kun na bira jira. Adii fi diimaanis ni jira. Amma diimumaan isin garsiisa. Ka diima jedhaniin. Kunoo yoo ka isinii mul'atu taate, kunoo laala muka kana maaliif beeytanii kana gaawaa isinii mul'atu. Laala kana gartee inni. Mo'inni suni laa kana gubbaadhaan akka diiminaa jira, boora jechuudha. Keessaan gartee adii fakkaata malee kunoo muka kana jechuudha. Hidda kana dalagachuu teenya mammaramaadha laa. Akka mixaaxisoonni jiruuf akka gartee kaarotoonni jiruuf kanuma inni. Kunoo jajjabaadha. Bahaman ogguu jaan kunoo laal. Har'a gartee gaa hidda isaa gartee gaa kanuma nu bira jiru wanni isin garsiifnuuf muka san gartee hidda isaa barbaanna nuti kana jechuudha laa. Bahman diimaa ogguudha jaan kunoo irrattuu barreessinee ka jiru kana laal. Kana waliigalaan muyni kun bakkayyuu bitachuu dandeessan gartee gaa ani kunoo biyya tan hundaas numa fidanii nutis numa qabnaa. Bakkayyuu irraa namni gaa biyya Arabaa fa'aa keessa jiru, biyya adda addaa keessa jiru, biyya teenya keessa ka jiru hooja. Bahaman jetteetuma bakka dawaa dheeytee bitatta. Biyya teenyattis akkasuma beeyna. Alaa jennee guuruutti hin jiru nuti. Kanuma roobaan jireetti muka gartee akkana jedhamu jedhanii nu himan san ka biyya teenyaatiin wal dhufuu dhabuun ni mala, xiqqisho taakkuu takka ol ni gayaa akkuma daawwujjuu kana. Kanaafuu muyni kun baaman jettaniituma bitattanii bu'aa isaarraa haa dubbannu akka kana. Muyni kun muka oowwu jedhama, muka wahiis goggoysu jecha. Oowwa keessattii fi waa goggoysuu keessatti diimaa fi adiin, amma diimaan na bira jiru kanaa fi adiin xiqqishuma wal dhabanii bara. Isaan lamaan wal dhaban. Diimaadhaa tura jabaa. Kanaafuu haarru yaabisun al-abyadu fi thaaniyati wal ahmaru fi thaalisati jedha Daawud. Inni kun muka oowwu ka wayiis goggoysu, adiin ammoo sadarkaa lammaffaatti jira. Oowwa qabaachuu fi waa goggoysuu keessatti. Diimaan ammoo sadarkaa sadaffaa, diimaa turre jabaadha jechuudha. Bahman ahmar jettee yoo bitatte isaa turre jabaadha. Akka kana bu'aan isaan lamaanii waanuma tokko kunoo dhufaafinuu jira. Kanaafuu gabaabinaan muka gartee irraa dubbannu kuni bakkayyuu gurguru asiis na biraas nama jira, kun kanumaan isin garsiise kana. Muka isaa sanirraa wanni fayyadan hin jirtu, hidda wanni itti dalagatan akka kana. Kunoo bahaman kun lachuutu muyni bahaman jedhamu kuni albahmanaani yudhibaani alkhafqaana bilcasal. Kunoo maaliif dawaadha yoo jenne asirraa lakkaawaa hanga gartee gaa bu'aa isaa ta'a 14 yoo gabaabsine hangas takka irraa hin himamu, waan jajjabdu akkaan waan ajaa'ibaati. Kanaas ajaa'iba irraa arkuu teessan. Maaliif dawaadha yoo jenne inni lachuutu waallattii nama hadhu yaani nama gartee onneen isa gartee gaggabsitu takkaa'uu dookaa jedhanii dachii fa'aa marsiiftu san irraa deemsisa jechuu hiddi muka kanaa. Maalii wajjin? Daa'imaan wajjin dhoggaadha gartee namni daakee daa'imaan wajjin akkasitti ka fudhatu taate hangitti fudhataniin dhufaaf nu jira. Daa'imaan wajjin dhoggaadha ka godhatan taate khafqaan alqalbi yaani onnee nama dhawattee nama rifachiiftee gartee gaa nama jabattee nama hurguftu san saniif dawaadhaa namarraa kuchiisan isaan lachuutu. Diimaa fi adiinis. Kunoo bu'aan isaa tokko dawaa onneedhaa jabaadha. Inni lamadaa albahmanaani yudhibaani riyaaha alghaliidhata bilcasal. Ammaas muyni kun lachuutu diimaa fi adiinis bahaman ka jedhamu kuni maaliif dawaadha yoo jenne hafuura garaa keessan nama gartee yookiin bokoka namarraa oofa jechuu daa'imaa wajjin okkuudha nyaatan. Daakaniituma ni daakama daa'imaa wajjin usanii fudhatanii feetu ganama garaa agabuu irratti fal'aanuma xiqqaa tokko akka kana kiiloo takkaaf amma fal'aana 3 takkaa 4 xixiqqaatti gootee ganama garaa agabuu irratti fudhachuu dandeessa fal'aanuma tokko. Qoloo dawaa. Qalamadaa hafuura garaa namaa yookiin bokoka garaa namaa keessa jiru namarraa kuchiisa. Dawaa bokokaati. Namni bokokaan dhibame baaman jee haa bitatu. Akka kana. Inni sadaffaadha maaliif dawa yoo jenne albahmanaani yudhibaani albalgama alladhi bilcasal. Ammaas dawaa balgama yookiin hadhooytuu nama guuttee namni hartee ani gorooraa fi hancufa waan adda addaa tufaa ooluu akhi namarraa buqqa'uu diddee daymaan wajjin yoo nyaatan kakkaan hodhannaa lazij jechuun namni gariin ganama ogwaadha gartee akhiin jaaju hancufti tun hodhanna tana narraan buqqaatu jiru. Kunoo nama balgamnitti guddate kanaafuu daymaan wajjin bahaman kana diimaa fi adii bahaman abyad bahaman ahmar jedhanii kana haa bitatu akka kana jechuudha. Haa nyaatu akkuma gartee kabaabaa abalu jennee waan adda addaa zanjabiil afaanuma arabaatti jiru kanatti kuni bahamanuma jettee bitatta. Akkuma zanjabiil bitattu. Zanjabiil jettuu sanuma baratee madduma dhooyte. Kanaafuu inni kuni kunoo dawaa balgamaati. Ammaas inni afuraffaadha. Muyni kullachuutu maaliif dawa hiddi jalaa kuni maaliif dawaadha yoo jenne. Albahmanaani yudhibaani alyarqaana bilcasal. Dawaa dhukkuba shimbirroodhaati yookiin dhukkuba shimbiraati ka Oromoon beektutti isinii himna. Daymumaa wajjin nyaatan silaa daymini waaguu daymaa dawaa wajji ta'ee rakkina tokkollee hin qabu jechuudha. Dhukkuba shimbirroodhaa ka jedhan dhukkuba ija namaa biicaa godhuu akkasuma fincaan namaallee gujabaate qaama namaallee garagalchu san isa saniif dhukkuba hadhooytuuti beek hadhooytuu tiruu gubbaarraa. Saniifuu kunoo inni kuni maali ogummaa san namarraa kuchiisa jechuudha daymumaa wajjin kenniif. Kunoo dhukkuba shimbirrootiif dawaadha. Dhukkuba shimbiraatti warri beeku. Inni shanaffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne huma yudhibaani alxasaa bilcasal. Ammaas cawxuu namarraa kuchiisan jechuudha. Cawxuu namarraa dhadhagaa caccabsanii namarraa gartee jarri muyni kullachuutu waan baasu jecha. Dawaa cawxuudhaati. Feetukka shaayidhu idduus daawwufaa wali qabeetuma daymaan jedha. Duuba kanaafuu danfiftee akka shaayidha danfiftee gartee usseetuma daymaan mi'eeffattee dhuguus dandeessa guukaan daymaan wajjin nyaadhu. Dawaa cawxuudhaati kunoo kana. Inni jahaffaadha gaaf garii kunoo tokko tokko daa baasanii wal ahmaru karra diimaadhaa sun kanaa irra jaba jenne yuhayyiju lbaaha wayancidhu. Inni jabaan isaan lachuutu waan tokko fayyadu ni fayyada ammoo inni diimaan fedhinna akkaan nama kaasa jechuudha. Fedhinnaa walqunnamtiidhaa san waan akkaan nama kaasurraayi. Ammas wayancidhu jedha. Waan meeshaa sanis gartee gaa ol kaasee dhaaburraayi. Bobba'ee tana namoo itti. Warri gartee dhimma kanaa gartee rakkina qabu itti haa bobbahu gaa waan fooyyeedhaati silaa odoo namni waa dhoyse akkanaa kana qofa gartee gaa odoo waan dhoysan taate kana silaa namni hin himula ittiin himarree taa jaa. Si garee dhageeffadha. Bitadhaatti fayyadamaa nama meeqaatamiin rakkina keessa jira. Nama meeqaatamiin rakkina keessa jira. Rabbiin namayyuutti haa fayyadu. Nama meeqaatam. Kanuma gartee gaa nuti beeynu akka kana. Maaliif diimaan kun wal ahmaru yuhayyiju lbaaha wayancidhu jechuudha. Wanni kun gartee diimaan kun keessumarra jabaadha. Akka gaaritti waan san nama kaasaa kana daymaa wajjin nyaadhu ati. Etuka shaayii dhugi kaa'e. Ammas wayancidhu jedha. Waan san meeshaa san kaasee tikka gaarii diriirsee dhaaba jechuudha. Rakkina meeqaatamii jira bakka tanatti kunoo fayyadama guddaa ajaa'ibaati jechuudha. Kana inni torbaffaadha. الأحمر يفتح سدد الأحشاء وهو أوفق للمبرودين. ديما كنا ماسيس لكم نياتما نياتون تكاو شاي خيست دويدون كما سيمي جاوتي وتي دلغته meeshaa garaadhaa kana ni babbana jechuudha. Marrimaanii fi qochumaa waan adda addaa kana hunda qabaa keessaa deemuu didan karaa baneeti waan garaa keessatti dhibamee hafee jiru namarraa kuchiisa jechuudha. Akka kana. Kanaafuu dhalaan faan meeqaatamiitu gartee maarree garaa kana keessa naafee dhalaan booda maarree naafeetii warra juufaa jira kalifaa jedhan waan akkanaa kana hunda namarraa kuchiisu jechaadha. Garaa namaa hunda ni dhiqaa meeshaa garaadhaa ni tolcha jechuudha. Kana ammas warra namaa qabbanti qabu faaf dawaadha. Oowwaadha jenneemi. Hedduu gattama jechuun nama gartee qaamni isaa qabbana qabdu fa'aa dalagate faayidaa guddaa ajaa'ibaa qabaaf qabbanaafis keessa dawa jechuudha. Inni torbaffaadha. والأبيض مع الزعفراني أدين سامو زعفراني وجين ينقي الأرحام ويطيبها. أماس إسا في زعفران يو ولقوتي namni gartee danfisee zaafaraanii fi isa walii da'aniituma waliin danfisanii bishaan saasan yoo dhalaan keessa teesse saafatti godhattee naqattee takkaa huccuudhaan gootee gartee qaama saalasii keessatti ol keessu taate maaliif dawa oguu jenna gadaameessa kana ni qulqulleessa rakkina adda addaa dhukkuba adda addaarra. Dhukkuba gadaameessi rakkina meeqaatam qaba. Dhukkuba meeqaatam akkasitti kanaafuu gadaameessi warra rakkina adda addaa qabuuf waramlii fi jedhanii jira, ita gartee akka ispoonjii keessa jira, kana malee gartee dhukkuba gartee taalil jedhanii kakka gartee madeessee dhalaa gartee waan adda addaa godhu dhukkuba meeqaatamii jira, madaadhaa jira. Kana gaa waan gadaameessa qulqulleessurraa danfisanii zaafaraan itti hidhanii dhalaan yoo jala ol keessee teesseen amma tokko teessee agartee itti dalagattu taate yookiin saafa godhattee dawaan jalaan godhatan gaa hangammatti barnoota ammaa keessattis akkasuma jira. Kanaafuu wanni kuni dawaa gadaameessa namaa qulqulleessu wayuxayyibuhaa jammaas ni urgeessaas. Maaliif raa'ihaa muntinaa jedhanii fa'aa amma gartee gaa waan adda addaa jira. Miskiina namnitti godhuu nabiin alayhi salaatu wassalaami ogguu hidiidhaatiif kana fa'aa gara booda yaani akkasitti kanatti godhuu waan barbaachisaa naan kuni gartee gaa ammaas ifiifuu dawaa akkasii urgeessu jechuudha. Akkuma gartee dhalaan ogguu hidii fa'aa jette gara booda waan qaama siidhaa urgeessu godhattu san inni kunis sani jechuudha. Akka kana waa miskiifaadhaan hadiisa keessa dhufetti jala godhatu hin jiru san. Kanaafuu inni saglaffaadha وإذا غسل به الرأس kanuma ta'ee haa ta'u adii fi diimaanis mu'inni bahaman jedhamu kuni ni argama akkuma nu biraa jiru kanaati eessatti hirkannaa garee namaa biyyaa qofa barbaada. Biyya teenyattis bahaman jetteetu bitatta. Bakkuma mana dawaa dhaqeetuma bahamaniin fedhama jettaani. Si garee haaluma sani bitatta akkuma zanjabiilitti bitattu sanitti. Akkasani. Kanaafuu idaa ghusila bihi ra'su jamataan hoggaadha mataadhaan kaanii isa kana mataan dhiqate namni maaliif dawaadha yoo jenne yoo qatala alqamla wa tayyaba raa'ihata sha'ri horgaa'u yoo bishaan isaatiin mataa dhiqatte injiree namarraa gata. Injijii nama dhalatuu dhoorgama injiree namarraa gata. La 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 la. Ifii magaalaa galeeti. Akkasitti waan karaa kanaa tokko kun qabu injiree nama dhalataa fi kanaa biitti baadiyyaa akkasuma namuu fooqee bari akkasumatti jiraatu jira injireenis gaa gabrummaa fa'aa wajjin amma dura fa'aa nama hagoytee gaa qaamni cufti injijiin waan biraa nama goote la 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 si galee akka kana injireen horittuu dhuftii bara amma horiillee dhangartee horii baadiyyaa fa'aan dhiqu ta'a jechuudha. Warri baadiyyaa gaa ogummaa biraa qaban isaanis dhiddacha fa'aa jedhaniitti dhiddacha fa'aadhaan dhiqan biyya teenya jabbilee fa'aa oguu gartee gaa cinii jedhanii wanni adda addaa xixiqqishoon tun itti dhalatte usaniituma kana usanii dhiqaniini kunis dawaa Oromoodhaati wili katabuu jiraan nagaa meeqaatame. Kanaafuu kunoo muyni kuni yoo namni qaamaan dhiqate yoo mataa kanaan dhiqatan injiree fa'aa waan nama dhalatu waan xixiqqaa akkana kan namarraa gartee ajjeesaa waxayyaba raa'ihata sha'ri ni urgeessa jechuu shurufkaa mataatu unsii jira jahuun achi as utaalee unsiin injiree sirraa baafte yoos duuba kanaafuu gartee gaa kunoo inni kun kakkanaati inni kurnaffaadha وإذا مزج بالملح المر والعسل وطلي به على وجوه النساء حسن ألوانها وجل الكلف والنمشة. برئيسة خنقا كويس قرنا فادا ورا برئيس جرا أكا قارتي أين يديرو أبانو نما بيخا خنو ما رفدا ويوجن قرنا فارتي. Inni kuni Bahman moo inni jedhamu adii fi diimaanis hiddi kuni kunoo bakkayyuu gurguramu kuni soogiddaan yoo gartee gaa soogidda daakamaa kanaaf isaas daakanii walitti makanii soogidda hadhaawaa jechuun soogiddi gartee gosa hedduu qaba. Soogiddi cuftinuu nama hadhaa qaba. Soogiddaa fi Bahaman kanaa fi damma walitti yoo makte ka'anii gartee fuula dhalaa yoo fuula kadibattu taate hassana alwaanaha, fuula siidha akkaan bareecha jechuudha. Waan fuula namaa bareechu. Lalalala akkaan jabaadha, akeekkadha. Kanaa wajji hoo wajalal kalafa, gugurraattomina fuularra nama dhufu. Maaliifi dhalaa wujuuhan nisaa'i jee, fuula dhalaa jee haafaman Daawud fa'aa wani dubbatu maali isaanii hedduu babbareechuu barbaadaan. Duuba kanaafuu kunoo waan fuula namaa bareechu kanaan wajji wajalal kalafa, Rabbi namarraa kuchiisa, madaatii namarraa kuchiisa, gurraattomina bottollee fuula namarraa kuchiisa, wannamasha xamxammaa jedhanii uuraa xixiqqishoo namarra jiru namarraa kuchiisa. Barreeffameen jee bar kun qajeellotti. 100% bakka tana nama katabee warri katabe. Of of yaabo. Ammoo waan fuulaa warri bareechuu barbaadan suutaan laalaa, daawwitiidhaan laalaa, suutaan xiqqishoon akkatti itti godhaadha. Akkuma hurudaa dibachuu beektan san yookiin kurkuma rabni jettu san dibachuu beektan sanitti hurudaatti suutumaan laaltanii akka qasila dhiqachuu ni beektan san qasilka jettan san ka gadi nama qaafuun dubbatu miti. Yani ghaynuun dubbatu ghasil kana rabni jettu sanii qasil jedhan isaan. Akkuma waan sanii dhiqatan sani kanaas ilaaltanii suutaan. Kuni waan fuula namaa, fuula dhalaadhaa akkaan bareechu. Dhalaa qofamaa kotteessaa isaanii jenne, isaaniitu ormi gartee hedduu bareechuu barbaada. Nama meeqaatamii fuulli kun waan biraa na ta'e, yani waan biraatiin fakkaadhaa kajoo. Kunoo barnoota kana takkittii kana malee odoo himuu baadhee ni gaya. Kana waan fuula namaa akkaan bareechurraa inni 11ffaadha. وإذا طبخ حتى يتهرى أصابه خلاص namni xiqqishoo akkumattiin da'iifaa qaama kiyya kanaa na guddatu, qaama kiyya kanaa naa ida'amuu didee kajuu kunoo 11 oggaadhatu yani وإذا طبخ ja oggaadha isa kana qanii danfisan حتى يتهرى hamma gartee qaceellotti bilchaatee bubuutu akkatti daayiteetuma gootu guutaan garteetti darbiteetuma affeelta laal jiraa kanaa caccabsitee ni ta'a. يتهرى jechuun akka foon nama bilcheessutti qaceellotti hogguu bilcheessite bubu'ee وشرب ماؤه achii fuudhanii bishaan isaa jalaa oggaadha ka dhugamu taate على الريق gara agabuurratti بالسكر sukkaratti godhatee namni gartee gara agabuurratti kubbaayyuma tokko fudhuu haa qalasa gartee yoo burcuqqoo shaayii takka gartee yoo fudhatte lallallallallallalla waan nagayaati. Maal nama godha dhiiroo, maal namaa ta'a? سمن تسمينا عظيما hedduu kan nama gabbisa. Lallalla bahmani bobbayeega waan akkan nama gabbisu. أجود من حجر البقر dhagaa tokko jira ka gabbinaan beekamaadhaati. Kanarraa isaatu irra qooqaadha jechuudha. Bahman lachuutu yoo ka gartee namni danfiseetuma usee sukkaraa wajjii wali godhatee ganama dhuge, namni yani dhiiga hin qabne, anemia wani nama gabbisa jedhan beekadha. Waan gartee qaama namaa ida'utuni gara meeqa dalaydii beekadha. Gara namni meeqaatam itti kufe sanis akkasuma dalaydi, duraanuu dirree baafnee dubbannee miti, akkuma Daawud dubbate sanii wani kanaatullaa خصوصا keessumaa yookiin malayyaa مع اللوز والحمص. Yaaboo maal gaafatta yoo gartee gabahaman kanaafi loozii teenya sanii miti, gurguddoo sanii teenya sanii sama gabbifti, loozii shumburaa ussee shumburaas loozii tumteetumatti nayxee waliin danfiftee ussee yoo dhufte sukkaraa wajjin beeyfattee waa meeqa. Ara namni gabbina fedhu, namni qaama isaa gabbinaa miti ergaan warraa bahuu fedhu, lallallala gabbinni wasanaa bahee hamaadha. Huqqinni wasanaa bahees yookiin qaamni namaa yoo da'iifate, warra da'iifa gaani qaamni isaanii gartee gakkute hundaaf himna. Lallallallalla ka dawaa nyaatu wallaalee lalla waan isaa gartee qaama ida'u yookiin isa gabbisu dhabe, ani waan gabbadhu warra jiru maal ta'uu qaba? Bahamanitti bobba'ee haa bitatu. Isa kanaa fi sukkara loozii yoo itti hidhe, shumburaa yoo itti hidhe. Waliin kana yoo ka dhugu taate daakamtu jira, shumburaan itti akaawamtee jira, hedduu gartee gaayoo dheedhii taate irra bareedaadha, qaama namaa hedduu jiidha qabdi. Wanni kuni waan akka nama gabbisaati. Kunoo warri kana barbaadanis waan ajaa'ibaa isinii himne. Kana duuba kanaafuu inni 12ffaadha. وهما من أدوية النقرس. Ammas dawaa maali yoo jenne, inni kun lamaan, hiddi kun lamaan maaliif dawaadha yoo jennu taate, wanni beekuu qabdan nama harkaa fi kana humneetii niqris jedhaniini dhukkuba gartee hammaalota dhufu, warra waa hammaalu, warra yaani torbii dhaabbataa ture, warra gartee jechuun gaardii beektuu kana dhaabbataadhaa ture, warri kana gartee warra suudii kana haala beekaa duuba biyya arabaa jiru waan jenne, warra gartee waa eegaa ture, kan dhaabbataa ture kana dhukkuba dhufuu jira. Niqris jedhaniini maaliif harkuma kana hundaa gaaf garii akka waan ta'uu ta'ee cuufatuu hin danda'u, humna tan keessumaa warreen qubbeenii kana. Kanaafuu kana namarraa hucciisan maas guutti dhuyte namni humneetiin na dhukkuba jiru. Baamani bobba'ee dhugi. Kunoo inni 12ffaadha kana. Inni 13ffaadha akka gartee Ibnul Beyxaar jiru kanuma gabbinaa san himnee: مسمن يقوي القلب جدا. Waan namaas gabbisu reefuu dubbanne, onnee namaatiif akkaan jabaadha, dawaa onneedhaati. Reefuu gartee tana mar'attu jennee onnee walii galaan dawaadhaaf kaani. Ibnul Beyxaariin akkuma gartee Ibnu Siinaan faan ibsanii ogeessi fayyaadha. Kanaafuu kana inni 14ffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne, kunis lakkoofsa dhumaa irratti isa 14ffaadhaa qaceelloo katabaa. Maaliif qaceelloo katabaa jaa? Barreessa akka gaariitti yookiin hojiidhaan irra bobbaha. Rakkina nama meeqaatamii, rakkina nama meeqaatamii, rakkina dhiiraa qofa. Wallaahi anumaatu beeka. Hangam takka ilmi namaa kun waan kanaaf jecha. Kunoo ifiif ogguun hime arguuf teessanii namni meeqaatan bakka meeqaatti rakkataadhaa jira. Inni 14ffaadha. Otoon hin himne dura wanni itti jiru gurrachi qabaa dhageeffadha ammoo. Warri rakkina kana qabu qaceelloo dhageeffadha. Eenyu rakkina maal qaba? Namni bishaan isaa dhala namummaadhaa qallaadha jedhanii mana hakimaa dhaqee qoratamee, rakkinni rakkina keetii bishaan keetu gartee gaayaanii kun gartee qilleessiidhaa cabsuu hin danda'u naan jedhanii, maarriyyoodha naan jedhanii, bishaan dhala namummaadhaa qallaadha. Bakki ilmoo taatu sun gartee rakkina kana qabdaa kajaaniin ضعف الحيوانات المنوية kajaan. Asitti sobaa tanaatiif namni meeqaatam ilmoolleen qabachuu dhabdee fi finni qoratamaa, yaani mana hakimaa meeqaatamii deemee, warra akkas ilaalanii rakkinni kee kana gaafgarii, rakkinni kajaarsaa gaafgarii, rakkinni gartee haadha manaati. Kanaafuu fixee kunoo dhageeffadhaa, inni kuni lakkoofsa 14ffaadhaatti asuma nu dhiisa. Lakkoofsa 14ffaadhaa irratti وهو يزيد في المني. Waan bishaan dhala namummaadhaa san akkaani da'u. زيادة بينة لا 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 ida'aminsa hojiidhaan namni arguu danda'u jecha qacellotti ka gaaritti. Oggubbaan Abdullaahi kanatti si hime kana gochi deemtee aboo nama meeqaatamii rabbi gartee gaa yaani haa fayyisuu, nama meeqaatamii rakkina kana qaba. زيادة بينة ida'aminsa bishaan namaa ida'uu kana, bishaan dhala namummaa kana waan qacellotti hojiidhaan gartee namni yoo itti dalagate akka gaariin namaa ida'u kunoo akka kana. إذن eegaa akkana taatu taate فهو مهم جدا لمن كان منيه ضعيفا. Namni bishaan dhala namummaa isaa gartee rakkina kanaa kana qabu nama meeqaatan ka dawaa kanaaf jiru. لا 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 kun itti haa dalagatu. Maaliif? لأنه ينشط الحيوانات المنوية. Hedduu bakka gartee egaa bishaan ilmoo ta'uu san hedduu waa mirqaana fiduu fi kuma ida'u kanatti wanni kuni karraa boodaa kaniin dubbadhe kun akkan akka waan jabaati. Tokko baatu hafee inni 15ffaadha ammoo inni kun wanni dawaatiif البهمن منق للدم. Waan dhiiga namaa qulqulleessu jechuudha. Rakkina adda addaa kakartee dhiiga keessatti argamu, waa dhukkubni adda addaa tokko dhiiga keessatti argamu jira. Warra dhiigni isaanii kiristaala yaanii gartee gaa keessatti kurfaawee waan adda addaa hundaa jira. Dhukkuba yaanii dawaa dhukkuba dhiigaatiif dawaadhaati kaa dhiiga gartee namaa saafii godhee obbaan ka dhugu taate rakkina dhiigaa namni himatan isa kanatti haa dalagatanii kunoo fixeemu inni kun waan ajaa'ibaati kun akkuma as nu biraas jiru kana laa eessaan harkadha jettee rakkatin akka kana gaafattu bitachuu dandeessa biyya Arabaa keessaayis biyya taanis biyya faranjii keessaayis gaafadhu bitadhu. Bakka gartee gaa ani keessumaa'uu biyya Arabaa faarraa fidanii dawaatti gurguran oggisuma sii fidan akka kana yoo duraan hin jirrees. Kanaafuu kana bira kunnee asumatti hin dhaabaa. Rakkina namatti ni fidamu inni kun yoo jenne hoo آثار جانبية jedhanii akka afaan Arabatti. Rakkinni nama fidu maali? Dhiiroo maal faadha rakkina namatti fidaa hoo ka jennu taate. Kanaaf hangam takka dhuganii tuni gaa barnoota himuun akkam barbaachisu. Gariin namaa kanaas addaan hin beeku kanumatti qabi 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 jaa. Kanaafuu akka inni waa takkaas naman goone mukuma tokkollee gara boodaatti irraa dubbachuu barbaachisaadha. Akka kana والبهمنان يضران السفل Daawud. Isaan lachuu xiqqishoo gama gadii gara uffaa gara maarree kana rakkina namatti ni fidanii. Dhiiroo maaliitu akka namantu inni godha akkatti dalagatan dubbanne ويصلحهما الأنيسون أو الكثيرة أو العناب جا. لا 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 maaltu gartee waan takka rakkina akkatti namatti hin finne namaa godha yoo jenne yaanisuun isa jedhamu takka aniisuun kan boonaa waluma fakkaataa beekamaadha bakkayyuu gurgurama aniisuun dachii rabbii biyya faranjii tan hunda bakkayyuu jira. Waan gartee akka baharaa jedhanii yookiin namni gartee nyaataan urgeeffatee waan hunda godhatu aniisuun takka yaanisuun muka jedhamu kanuma daayitee daakamaa jira bakkayyuu gurgurama as seetanaa bakkayyuu guutu. Biyya faranjii tanaas himaa jira. Kana fuudhanii kanuma itti naqatanii kanuma wajjin dhuganii wanni takka illee namaa nama takkaa'u kufeeyraa haphee jedhamtu diimtuu fi adiidha qabdi. Kufeeyraa cufattuu ni jirti. Kufeeyraa ta'itti akkasii takkaa isii tanatti godhatta. Takkaa أو العناب ja takkaa gosa qurquraa diimaa sanii wanni jira عناب jennee bakka tana biyya tana fa'a. Chaayinaa fida. Takkaa عناب itti godhattee wajjin dhugda. Muka عناب jedhaniin afaan Oromootti gartee yookiin qorqoraa diimaa gosa shanyii saniiti malee biyya teenyatti firiin isaa hangas hin geessu qorqoraa diimaadha. Kana وشربتهما hammi dhugan إلى مثقالين ja hanga gartee ani giraama 10 faa naannoo kana jechuun misqaala duraan dabarsinee guyyuu dabarsaa jira. Kana bishaan isaa hoo yoo bishaan isaa qofa dhugan sunummaa isuma qofa yoo fudhatanii nyaatan takkaa dhuganii. ومن مائهما إلى 3 أواق yoo gartee gaa danfiftee danfaasaa kan dhugdu taate hanga ooqiyaa 3ti. Ooqiyaa takkittiinuu giraama 40. Ogiisan gartee gaa 40 bakka sadii hanga san uumaa naman godhu jecha. Yoo tokko dhabne hoo diimaa kanaan barbaada adii fi diimaa hoo cufti isaaniitu وكل منهما بدل صاحبه isaan lachuu walirraa bakka bu'anii diimaa harkattuus bareedaadha wizaabarra adii harkattuus cufti isaatu gartee gaa yaanii tokkuma. Kunoo barnoonni keenya har'aan tanaa muka kan bareedaadha kan qaaliidha jechuudha. Bu'aan inni qabu waan ajaa'ibaati. Mukni gariin waan xiqqeenyuma kana gabaabina kanaan wajji waan gurguddaa dalagu jecha. Hedduu alama keessa beekama bahama. Maqaa kanaani ka gaariitti irraa fayyadamaadha. Wallaahi waan ajaa'ibaati. الحمد لله رب العالمين. Kasilaa namni himuun taane hunda gartee maal jechuudhaan namni gartee awwaalee dhoysee gaa waan jabduu tana laa akkanaa kana yani caccabsee nama fida malee asii fuudhee ol fuudhee nama agarsiisee itti dalagadhaadha bakka jirraa bitadhaa jechuun tun الحمد لله. Kanaaf jecha yani wanni rabbiin nama cufaaf qopheessee kennaan rabbii bal'oodha itti fayyadama namaas fayyada. Hedduu hedduu kuni gaa warra beekoo hogguu jenne wallaahi الحمد لله رب العالمين. Rabbi kiyyaan galatoonfadha. Rabbi irraa nu laaffise هذا من تيسير الله سبحانه وتعالى لنا rabbumaan nu laaffise. Kana namni himaa jiru hin jiru Bukhaaris akkanuma qaraanee kitaabu tibbii kajuu kan akkanuma qaraanee hadiisa keeman hin qabne san namoota irraa isimuun beeku qaraan malee hin taatu baratan malee hin taatu si galee. Alabbatu sawdaa jennaan alhayyatu sawdaa jee jawwee gurraatti nama godha namni kun duba eetii addaan hubadhaa. Akkasitti qabxiiddaan kan hin laalini. Kanaafuu arra asumarra dhaabnaa moo'inniin an arra hime kuni. Waan akkaan rakkina namni meeqaatam itti jiru. Rakkina gartee gaa'ee dhalaan irraa iyyitu, kan dhiirti irraa iyyitu. Jarri lamaan itti wal facaasee takkaa sabbareetu wajjin tattaa'u jiru. Anuma kana walii gadi rakkinni adda addaa na bira qabu. Yaa Rabbi warra rakkina san qabus rakkina baasi. Rabbitti haa fayyadu. Maaliif jenna? Laa ilaaha illallah. Hamma guyyaa irraa kanatti anumaatu beeka waan hin quba qabu. Khalaas akkanumatti warra jula. Akkasi gaa beekaatumaan gubbaa rakkana godhe arra oduu kana malee himuu baadhee ni gayaa. تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالأمل. أكنا أكا أحمد المرسلان جاني كتاب ساغر تيزوبات جاني كيسا جوسنين. Xiqqishoon nama keessa jee nama gartee gaa hojiidhaanis isi dalagee ati dalagate gaa bashiraa keessaa dubbata. Asittis inni tokkichaan hin arra hime kuni Rabbi namatti haa fayyadu wallahi waan ajaa'ibaati. Kitaabuun keessa akkanumatti oggula tazkiraanis asuma jira kitaabni gurguddaan asuma jira namoota ganduma jiru wanti ijaa malee eenyu as baasee walitti himee namni meeqaatam itti fayyadamaa jira. هذه أول مرة takka gurra kiyyattuun dhageenya akkanatti namni namaa hima deemee tokkichaa ka beeku tokkichuma saniin ganda keessatti maarree bira dhagaa tokkichuma san muka caccabsee nama kenna takkaa lamaa sadi beekaa khalaas irra guddaan namaanu dirqi xabiibi kabnul jawziin baanu dhayitiin gabbahee dawaa godhaa jee tokko laa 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 boqottaa nama jeeftaa jaartiin jennaan laa basuddaa nama wallaalee jira jeeti abbata sawdaa kanumaaf kana qabatee karaa keessa taa'ee kunoo nama akhamad deemu karaa mana akhamaa irra taa'ee ka Ibnul jee dubbatu kitaaba lama barreessee qabaatti ilaala irraa fayyadamaadha. Kitaaba nama gowwaatii fi nama aqilaa keessa katabe. Akkasitti gariin namaa dirquma maali acha basuddaa acha kaatee basuddaan kana biimi alayhi salaatu wassalaami way qajibsiisuu taatiire dhukkuba jawaabtaa waan doon ta'ini. Kana biratti waan biraa fidee meetti kennaa kana ni dhukkubti xiqqishuma. Wayyoo itee waa akhamaa tokkootu gaafa duraa beeki. Mana haakima keessatti mukkeenii akkan dalagamaa beekamu. Gaafa beetti kana warraa baaftee jechuu tanan gaheen duratti. Kanaafuu otoo jaan kunis guyyaa kanis achuma ta'a wayyoo itti tunis haakima jabaa tokkotu jira. Akkasii warri haakimaa hundi kaalolee warri loloo hanga qaba ammaan tanaas. Dubbiin ka akkasiiti kunoo nama tokko karaa keessa beekana jaa jennaani lala kun hin beeku waa takka illee hin beekuuti maaliif kitaaba fayyaa kana hin qaraane jaaniin. Hin beeku akkasitti kaan hin beeku na laaltan jeeqa dirqumaan qabanii mootichi mee fidaa jeeni haa isinirraa hin gabaabsa oguu dhufu haa akkaanan dawaa beeku warra mana hakimaa kana keessa guutee akka tattaa'u kana yooniin irraan tana dawaatti godhee cufti isaanii dhidhanii kan yaane naatu fayyisee hin jiru beeku silaas nama fayyisaa nama himaan fayyisu rabbiin nama waliin ni garta kunoo narraa gabbaasiyee warra akka isaa nama hakimu kana. Hai. Ganda cufa gabbaase haa diktoorran akka isa tattaa'u. Hin taane inni kun akkanaami gabbaase. Meenuma laallaa hojii haa mootichinis. Kun seeneetuma gaa warra isaa wajji deemu kana yoom warra gartee hubaan beeyne kana naqateetu muuse zeesa danfisaa jeena. Kana nama guuruu deemu otoo seenanii beek. Dawuma danfisuu deema jedhanii kun asuma kottu kasiree irra jiisu isaa si dhukkuba. Ani ma kana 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 taana dhukkuba. Haa kottu dhaqaniituma agarsiisan kaamariyyoo godhi jedhaniituma akkuma godhe gaazeetaa danfa kaffalaq jiru kana. Lakki ani duraanuu boruun baajeetiin jira waa xiqqishoon natti faa deemee bahi immoo akkuma sobaa akkuma haaraa kanaan hin dhine deemee bahi. Khalaas gabbaatee wanni bira namni isa dhugoomsuus hin jiru as keessa jeeshii ajaa'ibaa qaba. Khalaas ganda cufa yaasee fixee yoo sun toobaate dawaa kana fudhadhu. Laa kana fudhadhu namni sodaate haa yaasee fixee chumaan booda mootichatti aanee jedhan. Maaliif akkasitti dirqiidhaanis warri akkasii ni jira. Kuni barnoota namni baratutti haajamu akkasaniitis akka hin taane jabeeffatee barnoota dabarsinuuf kana namni yoo barreeffatee bira qabaatee dhuguma saniin itti deeme akkuma ajaa'ibaa ta'a. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما. Barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan nuu jiraadhaa. Ulamaan ifaa jireenya, toohiidhaan toohiidhaan bareechan biyya keenya. Kottaa kottaa wal baruu beekan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise, hammaanaan qabnee jaayan takkeesse, roobaa fi aduu meeqa obse, beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse, hayyuu meeqa meeqa maddisiise, ulamaa faayidaan isaanii wal geessan, maqaa biyya keenyallee galmeesse, harroo fi walloof shuunee dhageesse, shee walloo addunyaa dinqisiise, mujallaada 40 qopheesse, shariinaa ta'ii guutuu barreesse. Muslim ibnu Maajahi zambiise.